Kabajamtoota dhaggeeffattoota qophii Oromiyaa kiyyaa, qophii keenya har'aatiin immoo osoo si ta'ee maal goota qophii jedhu tokko isinii qabannee dhiyaanneerra. Yaada keessan koomantii jalatti akka nu barreessitan isin gaafachaa gamanumaan gara qophiitti hin deebi'a. Ogeessa dhaabbata tokko keessatti qacaramee gamoowwan gurguddaa fi mimmiidhagoo ijaaruudhaan beekamu tokkotu ture. Ogeessi kunis jireenya isaa guutuu hojii isaa kanaan faarfamaa nama waggoota hedduu jiraate ture. Haa ta'u malee, guyyaa gaafa tokko soorama ba'ee qabeenya kana dura kuufatetti fayyadamee jireenya isaa hafte maatii isaa waliin gammachuudhaan dabarsuu akka qabu murteesse. Murtee isaa kanas itti gaafatamaa isaatti hime. Itti gaafatamichis hojii ogeessa kanaa waan jaallatuuf nama kana dhabuu hin barbaanne ture. Haa ta'u malee, ogeessicha mufachiisuu waan hin feeneef, erga dirqaman soorama ba'uun qaba jettee, ba'uu ni dandeessa. Garuu oolmaa isa xumuraa akka ati naaf ooltuun barbaada. Mana hedduu bareedu kan waan mara qabu naaf ijaari, jedhee ogeessicha kadhate. Ogeessichis yaada isaa, yaada itti gaafatamaa kanaa garaa duuba fudhatee manicha ijaaruu eegale. Yaadni ogeessa kanaa dafee xumuruu qofa waan tureef, qulqullina meeshaalee mana kana itti ijaaruuf dantaa tokkoyyuu hin kennine. Narraa haa baatu, waanuma argerraa ijaaree xumure. Itti gaafatamaan isaa waamee manicha xumuruu isaa itti hime. Itti gaafatamaan isaas furtuu mana kana ogeessa kanaaf kenneetu, mana kanaan kanan si ijaarsiseef siif kennuuf yaadeetani. Manni kunis kan keeti, jedheetu biraa sokke. Ogeenni kunis naasuudhaan akka riphuu ibidda buutee walitti butame. Osoo kan koo ijaareeti beekee silaa, jedhee gaabbiidhaan hidhii of nyaachuu eegale. Ni aare, ni gubate. Gaabbiidhaan quba ofii cicciniine. Akka nama sammuun tuqamee kophaa isaa harka facaasee haasa'uu eegale. Ergaa: wayita jireenya kee ijaartu eenyu akka itti jiraatu hin beektu waan ta'eef, of eeggannoodhaan ijaari. Build your life wisely. Hordoftoota Oromiyaa kiyya, egaa qophii kanarraa maal akka barattan mee koomantii jalatti akka naaf barreessitaniin barbaada. Qophii birootiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Subscribe gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa.